karaan qabsoo tokkoo miti hedduudha. Kana wal hubachuun barbaachisaadha. Oromoon mooraa qabsoo Oromoo isaa ammayyeessuu qaba. Akka ittis gochuu qaba. Wal hubatee funyaan walitti butee deemuu qaba jechuudha. Dhumarratti dheeressanitti fakkaata falli jiru waa sadii qofaadha. Sana dura garuu wanta isinitti himuu barbaadu. Gaafa tokko Jawaar Mohaammed waan jedhe tokko si yaadachiisuu barbaadu. Biyya kana keessatti hanga Oromoon salphate bineensi illee hin salphannee jedhe. Suni gaafa inni hin hidhamin dura, gaafa nu hin hidhamin dura jechuudha. Erga inni hidhame, erga nu hidhamne ammoo bineensi nuu kabajaa qaba ture. Sareen kabajaa qabdi biyya kana keessatti, kabajaa qabdi biyya keessatti annis waraanti. Sareenuu abbaa qabdu kabajaa qabdi. Ummanni keenya ka achi jiru akka saree karaa irra deemuutti kabajaa dhabe. So waggoota dabran kana keessatti I'm sure nasirreessitaaf jedhuu faatas jiru. Zamana Minilik irraa kaasee hanga waggootii afran dabraniitti hanga amma salphate Oromoon salphate jedhee kun salphina guddaadha. Oromoon dararaa keessa jira, ajjeefamaa jira, hidhamaa jira, qiblamaa jira, biyyaa bahaa jira. Kanarratti yaaduun barbaachisaadha. Falli isaadhaa jedhee kan kaa'e waa sadii silaa fala barsiisaan eessatti beekame Baqqala Gurraafaati haana dhagaan jedheeti. Waa sadi jedhee yaada. Tokko tokkummaa, lama tokkummaa, sadi tokkummaa. Lammaffaan eegaanillee baay'ee mataa kiyyaa qaba. Kanarratti bakkeen gargaarna fakkaate kolleejjii tokko keessa barsiisaa turre, yuunivarsiitii tokko keessa barsiisaa turre. Namni kun yeroo hundaa akkanumatti bareedee deema. Suuta dubbataa. Dubbatu nama dhuka nama seenuudha. Akkanumatti tasgabbaara. Yeroo hagam akka inni hidhame beeku. Ana garuu fuudhanii achi nagalchanii jira lamaan kun ji'a haala hidhame sanaati. Gaaf durol argine ana bossi caalaa hidhameen jedhee. Maaliif tokkoffaa hidhameen beeku lammaffaa bakka shan bakka jahanuuf fidanii wanni isaan godhin hin jiru. So I think kan Jawaaris recognize godhee manneetiin hidhaa Oromiyaa keessa jiran Guantanaamoodha jechuu isaa dhaga'ee jiran fakkaate yoo dogoggore sun sirriidha. Uummanni Oromoo waan itti jiru dubbatanii fixuun hin danda'amu. Mana barumsaa tokko keessatti nama 500 hidhanii wal qabadhu yoo siin jedhan yeroo koronaan jirutti maal akka ta'e isinuu tilmaamuu dandeettu. Kanaaf inni lammaffaadha. Tokko barnoota, lama barnoota, sadi barnoota. Sadaffaan ammas tokko ijaaramuudha, lama ijaaramuudha, sadaffaan ijaaramuudha. Hedduu galatoomaa ulfaataa maasiraataa. Professor hedduu galatoomaa ulfaataa hamilee gaariidhaan naaf himadha. Hamilee qannaa teessisaa. Sagantaan keenya ammas akkuma itti jira yaadaan fagaattanii deemtanii jirtanii amma gara mana hidhaa keessaa baanee jireenya dachaa. Akkasii akkuma dhalachuun jiru du'uun jira, akkuma du'uun jiru dhalachuun jira waan ta'eef waa tokko isiniin jechuu barbaada. Ofiin kuftus si kuffisanis dafii lafaa ka'ii jedha. Kuftee lafatti yoo si argan gariin maraateeti siin jedha, gariin machaa'eeti siin jedha, gariin martoodha siin jedha, gariin murtoodha siin jedha. Kun uumama namaati. Namni waan siin jedhu dhabu yoo kufte dafii lafaa ka'e. Gaafa ati lafaa of kaasuudhaaf tattaafatte namni si irkisu hin dhabamuutii jedha. Hamilee guyyaan guyyaa hamileetiif yoo barbaadannaa seellee itti aansaa sa'aatii yerootti fayyadamuu beektanii
jaarsa tokkotu goota jedhan duri mana rifeensaa seeneeti dargaggeessa taa'eetiin waa harka hidhate argeeti mucaa kiyya maaluma akkanatti ajjeefteeti gootummaa maaliif kan harka hidhattee jedhan gaafa kenna nu qeerransaa fi leenca ajjeefnee waa harka hidhannaa mallattoo gootummaa jennaan abbaanullee gisee kenna saatii ajjeefnaadheen dargaggeessa saatii ajjeesuu osoo hin taane dargaggeessa hiyyummaa fi gadadoo gabrummaa harqoota Oromoo irra jiru ajjeesu rabbi sinaa godhuun egaa sagantaan keenya kan itti aanu sagantaa hawwiidhaan eegamaa jiru sarpiraayizii qabnaa sarpiraayizii isin kaadha manaatiif kama jaalallee qofa beektanna fakkaate bara kana waa baay'ee sarpiraayizii jalqabnee jirra gootota biraa qabnaa Oromoon aadaa tokko waan haga ammaa hin jalqabin nama Oromoodhaaf aarsaa ta'e osoo lubbuudhaan jiru galatoonfachuu aadaa godhachuu Oromoon jalqabu qabdi. Isa jalqabu nama Oromoodhaaf dhala dhabe nama Oromoodhaaf jireenya isaa dhabee aarsaa ta'e gaafa inni du'u hamoommotaan awwaaluu qofa osoo hin taane osoo lubbuudhaan jiru akka gaafa ija diinaa afoo dhaabbatu ol jedhee deemu akka Oromoon dhaloonni boodaan dhufu namni Oromoodhaaf qabsaa'e kabajaa akkanaa qaba jedhu fakkeenya godhatutti Oromoon aadaa san godhatee qabsaa'aa ofii nama Oromoodhaaf jiraatu jiraachisuu nama isa tajaajiluu jalqabuu qabaan dhaamsa keenya har'aati. Sagantaan itti aanu sagantaa badhaasaati. Wal badhaasullee jalqabuu qabna. Yoo namni tokkollee sin badhaafne manuma keessatti illee sadarkaa feeterallee bahi ubbadhaas. Mooraalii ati hin kennine nam tokkollee kasii kennu hin jiru deegin. Kanaaf badhaasa kanaa kennaniif nama waltajjii midheessu Doktora Sheekaat jedhan fanteesingii mararra yaamtanii guyyaa takkan galatoonfanne galatoomaadhaan himee harka kennaafi. Qarshiin kaleessa isin biyya dhiiftanii dhuftan birriin takkittiin sun saantimni takkittiin kaleessa waa baay'ee bitti. Har'a gabbuutee sadarkaan isii maalirra gahe? Aangoo barraa gabbuutee akkuma ambaasaadara ta'a. Sheekh Abdurrahim Ahmad Doyo, Dr. Sheikh Abdurrahim Ahmad Doyo gara waltajjiitti akkanaa affeertan hamilee gaariidhaan akka kanaa kennaniif waltajjiitti kanaaf affeera hamileedhaan naaf himata. Ini ada badhaasa seenuu fi dhaamsa hawaasa kan arganii waan cadhisallee natti hin fakkaatu isaanuma dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم guyaan guyyaa gammachuu jettanii guyaan guyyaa galataati guyaan guyyaa gartee namni kolfu isinki bakkuma kana wal geene na fakkaate bara gaafa jawaan biyya kana dhufee akkuma si deebi'anii rakkoon sun dhufte asuma eebbifni na fakkaate akkasuma yaadatanii manuu kanaan baga wal agarre. Ani dura dursee dhugattiin hayyoota keenyaan ammuma argu jira gaafa isaan as dhufan san ani qabsoo biraa keessa ture biyya ture gaafsanitti amma immoo akka hiree ta'ee hadha hiree tan argannee bakka kana wal agarree akkas Jawaarii fi akkasuma Boqqalaa abbaa Oromoo nama lubbuu ofiitii fi jireenya ofii cufa Oromoo kanaaf kenne gootuma akka reefuu Profeesar Hussein dubbatanii sani yoo kam akkasitti jedhamuu malee baga wal agarree baga rabbiin isin baasee akkuma Profeesarri jedhuutaniitu magaltan jedhanii hattaa hukmi illee isiniif gooneerra nu gaafsan warri sheekotaa hukmi isiniif gooneerra dhagauma diddan malee du'uun hin ta'u wala tulquu beeydiikum ilatti haluukaa jedha kitaabni keenna ufin ajjeesinaa jedha
yoo jiraata waan gootan yoo duutan waan gootan jenne amma jiraachuun keessan akka inni bu'aa qabu argitan na fakkaata. Odoo gaafsan gootani isin agarru hireena agartee hawaasa Oromoo olii gad deemtanii fira keessan ummata keessan kesin jaalatu argitan kun waan jiraatu natti hin fakkaanne osoo duuti sun achiin itti fuftanii baga irraa deebitan waan sanillee isin jechuu barbaada. Warri waan san godhee akka irraa deebi'an godhellee haa galatu. Walii galatti hawaasni keenya dhugatti nama isaa waa godhe ummanni Oromoo dhaamsuma reefuu Profeesarri Abdinaasir Dhaamate san dhaamadha. Oromoo nama Oromoo waa godhe gaafa inni du'e waan isaa dubbataa jirra aadaa san haa jijjiirru. Aadaan sun akkami jijjiiramti nama waanuu godhe ammoo magalatoomi haa jennuuni gaafa inni du'e haa dhiibnu. Isaaf rabbitti haa dhiibnu gaafa. Walumaa galatti waan isin Oromoo gootaniif galatoomaa isiniin jenna. Akkuma Profeesarri dubbatetti ummata keenya Oromoo wanni isin baasu wanni nu baasu tokkummaa malee wanni nu baasu hin jiru. Yoo tokkoomne qofa waan qabanne kana bakkaan ka'e namni. Yoo wal harka qabne illee hin toltu. Walaa gargaarree waan kana agartee waan dhabne kana fudhannee waan hanqanneetti guuttannee of duratti deemuun utuma deemuun hin danda'amu. Bakka utuma deeminu bira achi tareera na fakkaate uummanni jabaannee waan keenya haa jabeeffannu. San qofa osoo hin taane nu akka hawaasa musliimaatitti hawaasni musliimaa waggaa rakkataa ture keessatti dhiyoo kana agartee akkuma isin beektan majlisa agartee federaalaatitti jijjiirama uumameen Sheekh Hajji Ibrahim dura taa'aa federaalaa ta'anii filaman. Oromoon aangoo lama akkamitti qabatti jedhanii balaan nutti bu'e. Oromoon gara kaaniin illee Oromoo bulcha. Xaqilaa ministeeriin Oromoo, warri biyyaa bichaaru Oromoo, garanaan Oromoo, amma gara Islaamaatiin illee dubbiin akkamitti taati jedhanii qiyaamaan buutee qiyaamama bu'a malee waanuma argame malee ammaan booda numa isin bulchannee ni jiran. Ammaan booda walii galee gara dhiiroo bullee haa oomu. Hagara Islaamaa kanallee bullee waan keenya itti tolchine ummata keenya gargaarree hawaasa keenya ijaarree Islaamaa fi Kiristaanaa wal dhiibuu dhiibne gadaa waliin nu buusanii isin Islaamaa isin Kiristaana jedhi kun lamaan Islaamaa fi Kiristaanaa walaakin akka waliin jiraatan laalame akka waliin qabsaan laalame akkasii fakkeenya haa fudhanne isin jenna ummata Oromoo Somaaliyaa fi Kiristaanaa fi maal gosa Islaamidha jechuun hin barbaachisu ammaan booda waan Islaamaa ka dalaynu bakka isaatitti dalaynee waan Oromoo common sense bakka qabnutti waliin akka hojjennu dhaamsa isinii dabarsina hawaasa keenya walitti komando guyyaa har'aa kan si komando reef dubbataniira durillee unu si komando kana dubbannu ishee kotiin tu warrumoo fi kana jajjinuun jedhan nu akkasitti hin janyi qabatamaan gaafa ummanni keenya lafarraa buqqa'e gaafa agartee ummanni baalee lafarraa buqqa'e warri as keessa waliin jirru hin jira namni ruhii kenne maallaqa doolaara 400 halkan takka wali qabe ummata baalee ka lafarraa buqqa'ee birmate ummata kana osoo awwalatti biyya halkan takka ammallee hojii galtutti eeggataa jira hojii san irratti jabaannee hawaasa keenya ka buqqa'e bira haa dhaabannu haa gargaarru walaa dhageenyu yoo karaa kana deemne qofa waan qabanne bakkaan geenna yoo kanan ta'in warkaa fudhachuuf ummanni rafee bulaa jiru kanuma isinitti osoo isin teettan akka gandaa isin yaamne isiniin jedha tana gabaabsee asmarratti jiruudhaa dhaabaa galatoomaa ulfaadha. Dr. Sheikh Abdurrahim Ahmed Doyo hamilee kennaaf isheekaa hamilee isheekaa kana gadi qabina Sheikh Bashir illee as keessa jiranii isaaniif illee hamilee waltajjii egaa namoota hedduu susteeta biraa irraa illee asitti argamee jira. Manguddoo gurguddootu jira kan akka obbo Maama isaaniifis hamilee nuu kennaafi. Egaa fayyamtoota keenya amma gara sagantaa badhaasaatti dhaqqabnee jirra. Badhaasni kun baayogiraafiin nama kanaa isin hin barbaachisu. Jireenyi mataa isaaniitu kitaaba Oromoon barreessitee irraa fixuu hin dandeenye kan irraa dubbiftee xumuruu hin dandeenye. Kanaaf kitaaba lubbuudhaan dachii irra deemaa jiru kitaaba qabsoo Oromooti. Namni kun nama jireenya isaa guutuu hidhaa keessatti dabarse. Kana boodas waan isaan eeggatu rabbumatu beeka. Kanaaf badhaasni jalqabaa waldaan sikkoo mandoo qopheessee jiru qabsaa'aa keenya obbo Baqqala Garbaatiif badhaasni qophaa'ee jira.
براتيس أبا بلاش نكون سربرايز لا سربرايز سنين جنة كان أول مرة قالوا بتشوف جنبكم أبي جنبي أما بلاش نكون كيكا دولار كم أقول أيه تبقى يوجراتيف لامسي أمة أوروموتيف أنا قويان كسي كوماندو تيا cuma كيسا كاوني كلي ada berfatani Akkam jirtu ani har'a waan tokko qofaaf inni qophaa'ee dhufe yeroo hundumaa waa'ee siyaasaa qofaa haasofna har'a garuu nyaata affeeramtaniitu jennaan guyyaa guutuu homaa nyaannee garaa koo qulqulleeffadhee hamma barbaadu nyaadha jedheen dhufee garuu hin quufne waan nyaata eegesu mootii koo kana miti ani marqaa arsiisan waliin baay'ee marqaa barbaadeen ture baay'ee yeroo mana eegaa turre marqaa nuuf fidanii nu waleeffachiisan guyyaatti yoo ta'u baate guyyaa lamatti guyyaa sadiitti marqaa nyaanna ture eegaa dhufnee mootummaa marqaa kana dhabneerra kanaaf ani nyaata ta'ee dhufe garuu nyaata gaarii dhangaa gaarii nu dhiyeessitanii galatoomaa fayyaa ta'an sirrii jechuun barbaada. Dhuguma gaafa sana bagandu hin hafne namoota har'a waliin agarru turre uummata gaggaarii akkasii uummata miidhagaa akkasii waliin agarru turre garuu rabbi waan san hundumaa bakka nu baraaree bakka ijaa wal agarree fayyaa ta'a galatoomaa sirrii jedha. Akka kanatti deebinee argamuu keenyaaf qabsoo guddaa gootanii yeroo nu nyaata lagannee karaa hundumaatiin akka nu hordofaa turtan waqabna. Egabanis waan isin gochaa jirtan uuma beekna. Waan keessanii warra isin jaallatu birattis warra isin jibbu birattis beekamaadha. Uummata jabaadha. Tokkummaan keessan nama hawwisiisaa, jabinni keessan baay'ee nama jabeessaa, jabinni keessan Oromoofis jabina. Oromoon miidhagee gaafa argamu. Oromoon miidhagee gaafa argamu hundumatu wajjin miidhaga. Namni tokko kufee ilaalu kun Oromoodhaan nama jaalachaa, dadhabaa, fokkisaa, nama of gate, nama hojiin hojjenne, nama maal hin taane tokko yeroo argan kun Oromoodha jedhanii Oromoomatu wajjin hin qaanaa'u, Oromoomatu waliin salphata. Isin garuu Oromoo boonsitu dhuguma bifa keessaniin gaafa isin ilaalan hin boonsitu. Kana jabaadhaan itti fufaa Oromoodhaaf fakkeenya ta'a. Akkuma sila jettan immoo tokkummaa Oromootiif akkuma jalqabdan kanaan ifaajaa dadhabaa wal gargaaraa wal tumsaa akkuma Dr. Hussein dubbate manatti deebi'anii waliin haasa'uu waliin mari'achuu baruun gaariidha. Oromoon kun saba guddaadha. Saba guddaan wal dhaba. Saba guddaa keessa nama hamaa hedduutu jira. Nama gaggaariinis immoo hedduutu jira akkuma kana. Kanaaf namoota warra hamoo sana hin ilaalina. Namoota gaggaarii ilaalaa. Waan gochuu dandeessan godhaasin. Tokkummaa saba keessaniif carraaqa. Maa tokko ta'uu didis jettaniis immoo baay'isanii hin cinqamina. Cinqiin barbaachisu. Saba guddaan akkuma kanadha. Amaluma isaati. Walitti bu'aa wal jaallata. Waan tokko ta'utti tokko ta'a waan ammatu waan hamaan dhufe immoo isinumatu walitti birmata. Isinumatu waliin lola. Kana yeroo baay'ee agarreera. Seenaa keessattis agarreera. Umurii keenya keessattis agarreera. Kanaatiif gara fuulduraattis arguutiif jira. Kanaatiif amma namoonni tokko yeroo baay'ee yeroo namoonni ka'anii gamaa gama namaa walitti daddarbatanii Oromoon hundumee Oromoon irraa hawwate wanta akkasii hin jiru. Amala qabsooti. Miilli walitti bu'a miti walitti bu'a. Garuu immoo walumaan deema. Iji kun lama waliin argu garuu immoo wal bira jira waliin argu garuu immoo hojii tokko hojjeta. Kanaaf baay'ee
inkamuu baay'ee dadhabuu isin barbaachisu. Ani waan guddaan asitti argamuun kun natti tole uummata tokko ta'e uummata jaalala qabu gidduutti argamuun nan jaalladha. Uummati jaalala qabu yeroo hundumaa nama hawwisiisa. Dheengadda bakka tokko taa'eetan wayii tokko yaadaan ture. Nama baay'eetu wal ga'ee bashannana Jawaaritti illee gara saboota. Bakka baay'ee namni baay'ee hin dhugaa maal jedhaa of hin beekuu machaa maal jedha nama wal abaaru argitan nama wal lolu argitan nama wal rukutu argitan. Amma tun biyya keenya sodattani attanii bakka tokko bakka bashannanaa tokko sodattani nama nagaa walitti haasa'u argitan utuma sirbuu inni wal abaara haasaa abalakaatiin wal tuqa yookaan dhoosee wal hamata yookaan wayii tokko waliin jedha. Bashannanuu jettanii iddoo tokko gaddisanii nama wajjin warreeffatu yookaan nama wajjin wal lontanii kan manaa baatanii utuu milkaa'in deebitanii galtu. Amaluma ta'e biyya sana keessatti jechuudha. Saba kana keessatti yeroo jaalala akkasii yeroo argu tokkummaa akkasii yeroo argu warra biraafis nan hawwa akkuma kana. Saba koo guutummaa dhumaafis kanuma ta'u. Kanaafuu tokkummaa keessan eeggadha. Akkuma jalqabdan kanaatiin itti fufa Oromoo boonsaa jirtu gara fuulduraattis ittuma fuftu jedhee tan abdadha. Rabbi isin gargaaru isinii wajjin ta'u waan nu gootan hundumaatiif galatooma fayyaa ta'an isin jechuu barbaada. Akkuma boboqqeen osoo as gubbaa hin deemin badhaasa tokko qabna. Badhaasni sunis kan hidhamtoota Oromoo mana hidhaa keessatti argaman hundaaf maqaa hidhamtootaatiin qophaa'ee jiru. Badhaasichi goonni qaamaan malee sammuun hin hidhamuu jedha. Waldaasi koomandoo Oromoo waan jedhu badhaasa kana Dr. Sheekh Abdurrahiim Obbo Baqqalaa Garbaatti nu kennanii maqaa hidhamtoota Oromoo hundaan badhaasa kana kennanii jiru. Ulfaata Obbo Baqqalaa hamileedhaan naasifadhaa argaa teessoo isaaniitti hamilee naa kennaafi. Deemnee abba tokko bira geenyee jirra. Badhaasni itti aanu nama hundeessaa Oromooti. Abbaa Oromooti. Ilma jechuu jala. Nama jireenya isaa umrii dargaggummaa isaa uummata Oromootiif aarsaa godhee fakkeenya dhaloota haaraa dhaloota qubeetiif fakkeenya ta'e nama mootummaa laaptooppiidhaan girgirse. Akka jedhattiin jettisan taraaraan yaan qaxaqaxa tuuliddi jettimi dhaloonni amma jiru sababa isaa yetan qaxaqaxa tuuliddi akka ta'u nama godhee jechuu. Kanaaf nama kana gara waltajjiitti affeera. Obbo Jawaar Muhammad badhaasa isaaniitiin gara waltajjiitti jiraatu. Hamilee. Badhaasichi kennamaatiin jira. Badhaasichi aarsaa kaffaltanii jala deemaa jira. Egaa itti aansuudhaan badhaasa cheekaa qabna. Ammas cheekni kuni doolaara 10,000. Hamilee. Waliin badhaasuun hamilee waliin turuun nama nuuf jiraateef jiraachuun fakkeenya gaarii ta'uun waldaa sikkoo mannoo cheeka gadhiisaa sheeka harkatti egaa jawween waan jedhu yoo qabaateef isaafis carraa kennina. Guyyaan kan sikkoo mandooti. Amma wayaan. Galmi kuni itu betul.
yaadannoo hedduu irraa qabnaan gudduu baa. Hawaasni keenya qophii akkanaa qopheessanii galateeffatuu keenya sanii galatooma. Manni sakkooman dookaasii konsooltan kabiyyaa asaa sarraa beemturraa gara irraa dhufe gara arbaa bu'uu sanirraa otobisiin fe'amee dhufa beekta mana hidha. Bakkalaan gaafa inni jarri hatta taatan jechaa dhufe. Garriin kiisa nu fuudhaa poolisii illee hin dabalti. Ulfaata jedhaa nama hedduu galmaana keessa warra guddan warra guddattan hedduu jira. Waada sitti arguu hedduun gammadee. Kamu sih boleh tak? What jechuun the first interview I ever gave. The first interview. What dapat tu? Isa interview aku. What dapat? Amat kerja tu. Mak apa sih radio ini? Kalau radio jarang. What dapat? Dapat siapa radio? Saya nama cincin maju kabdani, good to see you. Kau tu mana wanita ke jumpa mana? Lepas tu singgih, barang ambil kan ada fe. Apa saya jaru nak ketabut tak kesalkinat. Aku rumah dibut lalam tu. Dia ada tani murni ya kerikan cerita. Aman di nata tu, kita raruhan di nata tu. Dia ada dari jaramun, aku rumah lapis tu lalam. Kau sana kamu ya, karena si koman macam apa yang lupakan, aku gandum mati dalam itu. Terus ada rakop beritu koman juga, tu kau apa sah namni sim apa sah kan itu sim society itu. Sim society jaru, akan angin di dalam itu. Kalau berarti mau jarang itu cuman umat itu terus untuk jarang siasa. Jarang siasa cuman kamu, jarang hawa cuman kamu tu. Para diaspora kita di jiran budan. Waggoota kurnan dhufe dabran kana dhufe kudha shanan kurnan dhufe one of the most important development jaarmoonni hawaasaa keessattuu afooshaaleen jabaachaa dhufuusan kuni yeroo san walga'iilee adda addaa irratti toora adda addaa irratti barbaachisummaa akkana imsirii yeroo jechaa turretti chaalenjii guddatu garuu baga jaaramte keessattuu kiraayisii 2008 uumame booda hawaasni keenya hin dammaqee jechuudha. Yoo of hin jaarin akka qe'eessaatti akka amantiisaatti yoo jaarmaa hawaasaa hin jaarin rakkoo guddaa keessa akka jiru ofis sabas gargaaruu akka hin dandeenye hubatee hojiitti seena. Waanuma yeroo san dubbachaa turre irraa gadi cimsee amma dubbachuu barbaada. Namni qe'eessaatiin ijaaramuun gosa isaatiin ijaaramuun amantii isaatiin ijaaramuun konsekweensii lama qabaachuu danda'a. Could be positive or could be negative. Gandummaa yookiin immoo amantii kan jennuun kuni negative ka ta'u namni waan yoo jibbaaf ka biraa miidhuuf ka biraa quuteessuuf ilaalchinatti caala gandatiyya caala qabaletiyya caala amantitiyya caala kun xiqqaadha kun yaraadha ka jedhu waggaa yaarame negative. Jaarmeensi akkasii hin guddatu. Akka kafaletti ijaaramuun rakkoo hin qabu. Kafaletti mana barnootaa ijaaruuf, kafaletti kilinika ijaaruuf, kafaletti ijoollee ispoonsara godhuuf ijaaramuun gaarii. Badaan maali beektu? Asaasatti hinaafu, hinaafanillee waan gaarii tolche wayya. Asaasatti hinaafu. Asaasa kana shaashamanii akka dhufne karaa itti cufuuf yoo ka ijaaran kana gaafne. Kanaafu hawaasni keenya akka machaatu lama akka shanan gibeet akka rangallootti akka utuu humbannaat san bira dabree sadarkaa gandattu akka warra dhummuugatti illee yoo ijaarame. Kanaaf ijaaramni akkanaa waa hedduu fayyada. Tokkoffaa indiviiduwalii nama fayyada. It gives a sense of belongingness. Hawaasni keenya is an egalitarian society. Society capitalism is very engaged. Individualism is injured. Collectivism is still very important. Crisis hawaasni keenya keessa seene urbanization fi exile life kana keessa kan seene social safety net qabu Oromoon.
cidha isaa namni kophaa isaa fuudhu jiru beektanii kaaloo dhaata gumaaloo gaafata du'a kophaa isaa awwaallata jiruun hawaasa keenya individualism is very minimal collectivism is the largest aspect of our life kanaaf namni keenya akka mataa isaatti akka namattuu namni tokko akka guddatee akka barbaadamu taate social organization kana kana cimsuun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Hojii baay'ee hojjetaa jirtan nan beeka biyya alaattis bineensonni baay'ee nama ala jiran kun ka ofii fiitiin ol guddatee xiqqaaban walitti baaftanii maal gootanii irraa bittanii maal gootanii guddiftan biyyatti illee ijoollee baay'ee barsiisaa jirtan akka individual namoota dhuunfaa guddisuu irratti illee hojiin afooshaalee keenya baay'ee barbaachisaadha jechuudha. San bira dabree immoo hojii humanitaariyaanii yeroo mataa fi yaa'an beekaa yeroo qabsoo irra fudhatan ijoollee keenya madoo ijoollee buqqaatee magaalaa seentu hedduu gargaaruu irratti jaarmeewwan hawaasa afooshaaleen bifa adda addaatiin ijaaraman shoorri isaan taphataa turan baay'ee guddaadha jechuudha. Gara fuulduraatiin immoo shoora keessatti daran dabalatee the foundation of American democracy is civic society. Individualism, heera mootummaatiin, waraana miti, political party illee miti. Wanti Ameerikaa godhe jaarmee hawaasaati. Jaarmee hawaasaa bifa adda addaatiin biitu nuti hawwinu hawaasni nuti ijaaruu hawwinu hawaasa dimokiraatawaadha. Hawaasa Oromoo haqa dhuunfaas haqa waloos haqa gartuus haqa amantiis eegu ijaaruu barbaadna jechuudha. Sani immoo hawwii Jawaar Baqqalaan ijaaramuu hin danda'u. Abalu nama gaarii waan ta'eef booda waan ta'eef sirna dimokiraasii ijaaruu hin danda'u. Namni dhuunfaa namni matayyaa sirna dimokiraasii ni balleessa malee cimsuu hin danda'u. Sirni dimokiraasii akka ijaaramu akka barbaadamu taate civic society cimsuun afoosharraa kaafne inni yoo bifa adda addaa kaafne ijaaruun barbaachisaadha jechuudha. Biyya alatti wanni an hawwaa ture ta'aa jira. Yeroo namni biyya kanaan dhufuu fi haga qe'eetti galuutti biyya alaa dominansii jaarmeelee siyaasaa ture. Murnootatu uummata keenya addaan qircatee walillee bu'aan buusanii uummatuma qircatanii wal nyaachisaa jiraachaa turan. Rabbi galanni haa ga'u, qeerroof galanni haa ga'u, walitti haa toofnee biyyatti isin ragalchinee jirra jechuudha. Jaarmee siyaasaatiin miti nama biyya alaa taa'ee siin hoogganaa siin bilisa baasee ture. Wanni isaan irraa barbaadan. Waan shan wanni isaan irraa barbaadan yeroo hedduu kan hin jiru. Tokko doolaara gaafin jiru. Lama advokasiidha. Kan hiriira baasanii gootan kan. Lammaffaa dippiloomaasiidha. Sadaffaa knowledge production hayyoonni as jiran bilisummaa waan qabaniif yuunivarsiitii keessa waan qabaniif garuu itti fayyadamaa jiran. Beekumsa maddisiisanii beekumsa biyya ijaaruu danda'u, beekumsa saba sana guddisuu danda'u, tarsiimoo isaa qaruu danda'u, gama siyaasaa qofaan sun gama diinagdeetiin gara hawaasummaatiin guddisuu danda'u ijaaruu. Habiraa miidiyaa isin hojjechaa jirta. Biyya keenya keessatti miidiyaa bilisaa qabaachuu hin dandeenye kana itti deemu. Waan shanan kana kan utubuu danda'u, kan cimsuu danda'u jaarmaa hawaasaati malee jaarmaa siyaasaa miti jechuudha. Kanaaf biyya alaa irratti jaarmaa siyaasaa ofirraa geggeessitanii waldachaatanii afooshaa teessan cimsuun that makes me proud. Now the diaspora are doing what we like. Yes. Asitti afaan jettanii asitti of meesin diina biyyuma galaa buna baay'een dhufe nama beekaa. Wanni an jechuu qabu, wanni an jechuu barbaade cimsaa. Waldaalee keessan cimsaa. Waldaalee keessan immoo waggaa cimsitanii waldaan si komandoota Oromummaa itti cimsan malee ta Oromoo irraa itti baqatan ta'uun qabdu jechuudha. Yes. Waldaan itti gumbanaa, waldaan shanan gibee, maccaa, ta walgaanii Oromoo biraa itti hamatan osoo hin ta'in ta walgaanii Oromoo biraa itti faarsanii jabeessanii gargaaran ta'uu qabdi jechuudha. Yes. That is positive. That is positive. Namni lakkii maa akkana ijaaramtanii akka Frankalootti akka warra Dadaritti akka warra Gaara Mul'ataatti akka warra Dummugaatti warri maa ijaaramtan ka jedhu warra isin qircatu barbaadu ni kijiba. Jaarama yoo jaaramtan ta'u yoo jaaramtan waan gurbaa tokko intala takka gargaara waan ganda tokkotti mana barnootaa ijaara waan Oromoo ol kaasu waan Oromummaa gama aadaatiin gama dinagdeetiin cimsuu danda'u hanga ijaartanitti akka feetanitti ijaarama akka feetanitti ijaarama. Waggaa wal ijaartan garuu Oromummaa irraan deessina, saba keessanii irraan deessina. La
Amma wadu baay'ee duban deebiin. Garuu saba ijaarree jirra. We have built a nation over the last 50 years. We have built it, but it's incomplete and it's fragile. Wanni fragile kan jijjiiruu danda'u keessaa tokko waan reefu Dr. Hussein kaasee. Oromummaa fi Oromiyaan ijaaramte tuni akka cimtuuf dimokiraat ta'uu danda'uu qabdi. Haqarratti dhugarratti hundaa'uu danda'uu qabdi. It has to be on justice. The foundation has to be justice. Justice hoggaa jennu uummanni keenya uummata dimokiraatawaa keessumsa. Jaarmeyni maqaa Oromooti Oromiyaa dhayatu. Kamiyyuu Oromoof Oromiyaa fakkaachuu hin dirqama. Dimokiraatii isaa hoggansarraa kaasee keessattuu jaarmaa siyaasaa taanaan warri biyya bulchus kan dhaga'uu qaba. Warri biyya bulchina jedhee jaaramullee kan dhaga'uu qaba. Oromoo yoo diiguu barbaadan malee Oromoo jaaruu yoo barbaadan taate naannawa sanitti komparaatiif advaanteej qabu akka dorgomee dalagatee ga'ee isaa dhugaa isaa collectively akka bakka gaatu yoo barbaadu taate jaarmeewwanni nu jaarru hokkuma balbala irraa seentu Oromiyaa fakkaatu danda'uu qaba jechuudha. Kana godhuudhaaf gubbarraa kaasee amantiidhaan isaa taatu naannoo irraa dhufneen isaa taatu gender dabalatee Oromoo akka bakka ta'uu qaba jennee itti amannee deemnee jiru. Kaafa'oo keessatti kana fudhannee religiously itti deemaa jirra. We are committed. Kanaaf barana hoggaa jaarmaa ijaarru qoosaa kennine ergan godina hunda. Buni tokkoffaan dura godina kanaaf jechuudha. Warri qabalee ofii qabalee biraaratti olaantummaa ijaaruu barbaadu. Warri immoo Oromoon tuni Oromiyaa fakkaachuunis olaantummaa amma dura biyya san keessatti ture ijaaruu barbaadu. Santu ka'aa jira. Regardless of what? Amma booda jaarmeenii maqaa Oromoo dhayatu kamiyyuu Oromoof Oromiyaa fakkaachuun dirqama. Fakkaachuu baannaan bira hin dhaabatinaa isin diigaa boona. Akka fakkaatutti bira dhaabadhaa iddoo galatoomaa ulfaadhaa hojii keessan ammallee cimsa. Jabaadhaa wal gargaara biyyas gargaara biyyi kun rakkoo guddaa keessa deemaa jiru. Gargaarsi keessan garuu kan biyya san jaaru malee kan biyya san diiguu akka hin taane immoo of eeggadhaa. Kan nama keenya wal taasisu malee kan nama keenya wal nyaachisu akka hin taane eeggadhaa. Of eeggannoon deemuun barbaachisaa jechuudha. Bakki amni Oromiyaanis Itoophiyaanis bikki isiin jirtu it requires a lot of thinking. Less talking, a lot of thinking. Maaliifi waan gaarii hojjennee rakkoo akka dhumne of eeggachuun barbaachisaadha. Wantoonni tokko tokko aariidhaaf fi xiiqiidhaaf jenne ibidda biyya sanitti qabatee irratti doolaara keessa yoo kafirfirsitan taate biyya san diigdan jechuudha. Oromoo diigdan jechuudha. Kanaaf make sure your investment is going towards building Oromia, towards building Oromummaa. Make sure. Gaafadhaasni itti aanu ammas baayogiraafii kanarra deebiin dubbisuu duratti isinii dubbisee ture nama Oromummaadhaaf Oromoodhaaf aarsaa ta'e kan dhaloota barsiisaatis jiru barsiisaatis ture. Profeesar Hussein gara badhaasaa akka fudhatan sarpiraayizii hundaasi koomandoo irraa isaaniif dhiyaate akka fudhatanii gara waltajjiitti hamileedhaan naasifadhaa. Hamilee badhaasni isaanii aarsaa kaffaltaniif galatooma badhaasa jedhu wal fakkaata. Dr. Hussein Kadiriif waldaa si koomandoo irraa badhaasicha irraa nu fudhadhaa. Hamilee egaa kabajattootaan keenya ammas hamileedhaan gara waltajjiitti naasimadha. Namoota badhaasa kana kennaa turan Dr. Sheikh Abdurrahim irraa jalqabee addee Fayyineef durataa waldaa si koomandoo ija keessa ilaalaa Obbo Jaatoo akkana shawwanneefi gara teessoo isaaniitti hamileedhaan naasimadha. Hamilee gaariidhaan naasimadha. Egaa kabajamtoota keenya namni asitti nu keessatti
keessummaa sarpiraayizii ta'uudhaan argamee jiru nama qabsaa'ota keenya wajjin hidhamuudhaan lubbuu ofiitis kennee hanga jarri kun mana hidhaa keessaa bahanitti hin galu jedheetiin argama. Ridwaan Huseen tunu keessatti argama. Dargaggoo kanaaf hamilee isaan walumaaf kennaafi hamilee hundaaftuu malee wanta kana babbareedinaan sagantaan bareedaan deemaa jira. Uumaa takka isiniin jedha. Ollaa lamaantu turee jedhan shamaraa fi dardara. Mata duree kana isin martinuu akka ajaa'ibaa akkasuma jirtan na fakkaate. Heeruu diddee mucaa ollaa kana eebdii jedha mucattiin. Na fuudhii jetteen asii fuudhuu meekaappii kaayattaa jedhe. Dhageettaa jetteen yoo heeruma sima heeruma na fuutaa jedhe. Siin fuudhuu jedhe. Oduma kana isa eeddu waggaa 40 gachaan. Gaafa kaan maal jetteen beektanii? Gurbaan asii biyyarraa jaalatee gara biyyaa galee nama inni fuudhe dhageettee jennaan bada nama na dhageettaa jetteen oduu meekaappiif na baqattu rabbi fees fiiltarii irra si gatee jettee jedhan. Egaa mirqaadhaa habba shannanaa sagantaan keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Sagantaa kanatti aansuudhaan sagantaan keenya sagantaa carraa nama tokkoof kennu ta'a. Sabquunnamtii egaa namoota kabajamtoota keenya sagantaan walakkaadhaan sa'aatii salaataa waan ta'eef warra salaatu carraa kennineetiin walitti deebi'u. Rabbiin illee waliin qabnu. Neetwoorkii sanillee qaxxallee tuma kabiraatti dachaana agasii fi isin bashannanaa warri salaatan salaataa adda-addafaatiin nu gaddeebi'aa isin jenna. Agasii fi salaannee deebina. Agasii namu Aziz yaaru. Carraa walii kennamu. I just heard you came here. Yeah. Come on.